Ani jedhame dura madaamu taani carraan barana kan keenya carraan barana kan kaddaamati bara dheeraa bashannantanii hadha nu jalaa gala jedhaawun jedhu walee lakkii gurraachuma keenya nu wayyaa jettu adiinuu nu barbaaddi nuti maaliif gurraacha qofa barbaannare erga jarri nu barbaadanii nullee kaaneetti heerumna kamaal marrakkoon jirare inna haala kanaan kunoo bilbila ayfoonii tokkoffaa ta'ee kudha jaha iPhone kudha jaha beektu ijoollee meeqan akka bitamu asuma irratti isinii ibsa jechuudha kan carroome haala kanaan argata. Egaa shamarka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafarta isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa gahu nagaa fayyaa kootidha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoo kana keessatti waan gaarii hojjechuun garaa qulqulluudhaan waan gaarii hojjechuun maaliif akka nama fayyadu argattu waan ta'eef isin laayik gochuudhaan hanga xumuraa dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Egaa baabaan sarraatenya isaa kan kaddaamaa isaa baay'eetti gammadee baay'ee dinqisiifatee haala kanaan ababaa kennee fi deebi'ee kennaa addaa kan ta'e iPhone 16 badhaasee jira jechuudha. Haala maaliif badhaasee haala kamiif badhaasee isiniin jedhe akka duraanii fuudhaaf heeruma osoo hin taane dhugaa waan itti gammadee badhaasee jechuudha. Namichi kun yookaan baabaan kun dhugaa gizee tokko gola ormaa keessa teenye waan gaarii yoo hojjenne waaqayyoon immoo waan gaarii wayii nu kennisiisee nu gammachiisa jechuudha. Waan gaarii hojjechuun ofumaaf mana tokko keessatti yeroo hojjennu jarri nun argan jennee waa balleechuu irraa waaqni nu arga jennee waan gaarii hojjechuun akka nu fayyadu viidiyoo kana keessatti barachuun nu barbaachisa. Ijoollee baay'ee mana kaameraan jiru baay'ee dhiphattu baay'ee caqnaqamtu maaliif akka dhiphattanillee ani hin beeku jechuudha. Innaa jarri kun maarree akka namaatillee kaameraa manatti hin galfanne kaameraa dhossaadhaan bilbila isaanii keessatti xalafatanii jiru jechuudha. Haa ta'uti garuu isheen tun kaameraan mana hin jiruudhaan beekti malee kaameraan mana keessa hin jiraadhaan tasumallee wanni ishiin beektu tokko hin jiru milikinni wayitis hin jiru kan ijoolleen jedhanis sottee dhabdee manni kun lormaan kaameraa hin qabu jettee amanteerti jechuudha. Haa ta'uti immoo baabaan namicha kanaa yookaan abbaan baabaa kana baay'ee dhukkubsatee algaarra nama jirudha. Yeroo baay'ee isheetu eega baabaa kana ijoollee tokko doo ta'e waan badaa namoota dhukkubsatanii algaarra ciisan ka baay'ee nama cinquusa gal nama yaamuun beektu namni dhimame baay'ee ulfaata jechuudha. Namoonni tokko yeroo aarutti kan dhimame san miidhu kan yaadanii jiru. Mucayyoon tuni garuu amanamummaadhaan mana san keessa teechee amanamummaadhaan hojii hundumaa siraatan hojjettee keessattuu abbaa namicha kana kan abbaa baabaa kana maaragaan kunuunsitee akka baakabde jechuudha. Yeroo hundumaa hin ilaala hin dubbatu gaarummaa ishee kanarratti immoo mindaa isheetirree odoo isheetti nimee mindaa dabalee kenneefi jechuudha. Dabala ofumaa dabalaaf jechuudha itti nimu hojiin isaa kun bakka abbaa isaatiif gaarii ta'uun baay'ee isa gammachiisee bakka sarraatinyaan kana geechuu hin jirtu. Sarraatinyaa yeroo baay'ee fidee yoo jarrabu ta'uu fi diddee kun garuu akka garaa ishee isaa waan taatee jirtuuf itti gammadee. Haa ta'uti baabaan isaa ammoo yaa fayyee fi jiraas jedhamaa jira. Sababa sanirraa kan ka'e hojii gaarummaa ishee kana kan arge jechuudha. Mucayyoon tuni waggaa hedduus bira teecheerti naannoo waggaa afurii olii bira teecheerti. Itti gammadee hojii ishee kanatti gammadee har'as bilbila iPhone 16 jechuun bilbila iPhone jechuun kaabbaa qabeenyatitu qabata akkuma suura irratti argaa jirtan kanaaf badhaasee jira jechuudha. Ishiin hin beekne waama kanaayyuu wanta qofa qabdu hin jiru akkuma argitan uffata hojiitiin ishiin hojii ofii hojjechaa osoo jirtu inni fidee dhufee taa'ee jedhanii ababaa gana ga'u kana baachisee bilbila nagau kanallee immoo kennaa addaa kana kenneefii jira jechuudha. Innaa sumarraan baga gammaddu buleetti keenya nullee baay'eetti sii gammanne irra keessattuu sarraatinyaa taatee haala kanaan gaafa badhaafamtu wanti nama gammachiisu kana caala hin jiru jedhee tanan ani kan fudhadhu jechuudha. Waan gaarii gaafa hojjetta waaqayyo waan gaarii akkasii deebisu asirraa barachuu ni dandeechu. Ijoolleen gola ormaa keessa teechanii jarri nun argu jettanii yookaan jarri nu miidhe jettanii nama sin miidhe tokko miidhuufis hin deemina. Gaarii hojjechuun
ofumaaf mana amma jirtan kana yoo manni kun badaa ta'eetu isin miidhaa jiraatanis gaarummaadhaan biraa deemtanii yoo iddoo biraa deemtanii immoo waaqayyoon immoo kan caalu kan kana caalu namaa kennuu ni danda'a jechuudha. Egaa mudannoo akkanaa kana dhugaa dubbachuudhaaf anillee nan qabaa bilbilallee badhaafamuu baadhu jalqaba biyya Peeruutii deeme Peeruutii sanitti baay'ee bakka jarri hamtoota turanii baay'ee wantoonni hamaan narra ga'u saniin dubbanne hamaadhaan deebisuu yaallee gara biyya abbaa kootii galuun filadhe jechuudha. Gara biyya kan kootii ergan galee ka'ee garuu biyya kana deebi'ee nan dhufe haa ta'uti hojiinis natti baay'atu mana gaarii jedhamee fi mana madaamin nan caqaccadne kana hojjette saniin hojjette kan naan hin jennedha. Madaamin tun hojjechuu baadhee kun xuraayii kun akkas ta'e jettee sammuu koo waan na dhiphistu tokkollee hin qabu. Karaa irratti immoo baay'ee ishee jaaladhee filadhee mana kanatti agammaa ta'uu danda'e jira jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa manni tokko yeroo sin didee yookaan immoo sin milkaa'u yoo didee mana san nan miidha yookaan gaafa galu kana fuudhee deemeen isaan miidhee biraa deebi'aa osoo hin taane hamaadhaan deebisuu osoo hin taane akkuma siniin jedhe hamaa gaariidhaan yoo deebistan gara biraallee qeyyarattanii jijjiiramtanii gaafa deemtanii waan gaariitu nama mudataa waan gaariitu nama gaattamaa waan ta'eef namni hamaa hojjetu namni waan badaa dhara namatti yaadu waaqayyoon hin argu jedhan ni arga waan ta'eef booda rakkoon numarra ga'uu danda'a. Kanaaf hamaadhaan hin deebisinaa siniin jedha. Egaa obboleettiin keenya kun gaarummaan ishiin goote kun waan ishiin bin baabaan kun kan namichi kun mucayyoo tana kana bichaa hin goone waa baay'ee godheef jira. Maallaqa ishiit irratti mindaa ol kaasaa kenneef biyya ishiit irratti mana ijaarrattee akka xumurattu taasisee carraa kenneef jira jechuudha. Akkasumas amma immoo maatii ishii deemtee galtee laaltee akka deebitu yoo deebite immoo kan duraa caala mindaallee haala gaariin akka dabaluu fi baay'ee akka jaalatan dubbatanii jiru jechuudha. Baay'ee bakka nama gaarii jedhame keessa sararatenyaa hedduu fideen jira hedduu jarrabeen jira tasallee kan akka ishii anaaf ta'ee fi abbaa kootii ta'e hin jiru. Lapheen isheen qabdu laphee qulqulluudha. Hojiin ishii hojii namatti tolu hojii qulqullina qabudha. Akka nama hojii ol keessa marqitee hin hojjettu. Keessattuu jaalalli isheen abbaan kiyya dhukkubsataadha. Ijoollee namoonni hedduun abbaa dhukkubsataa kana hin ilaallu yookaan hin tajaajilu jedhanii abbaan koo nama algaarratti hafee nama waa hundumaayyuu ofiisaatti dhaqee isheen tibeetillee nama dhaquu hin dandeenye garuu immoo isheen kanaayyuu lakkii hin xayyaafne lakkii hin hojjedhu jettee hin dinne nama zim jedhee hojjetedha. Kana qofa osoo hin taane kan kanaa oliititu malaa fi ishiin kanaa ol na biraa qabdi ammallee oolmaayi. Kanaaf kan kanaa olii nan godhaaf kan jedhu dubbatee jira jechuudha namichi. Argame as keessatti maal barattu maal nama barsiisaree viidiyoon kun yeroo tokko beektanii wanti nani waan akkanarraa baradhuu jiraate gaarummaa jechuudha. Waan gaarii godhuu nama tokko fakkeenya namni kun danda'een dubbatu yookaan immoo waan nan godhu yookaan nan himu jennee waan badaa wayii gochuu irra waaqayyoon na argaa waaqayyoon na hima waan ta'eef of eeggachuun nurra jira jennee waan gaarii gochuun nurra jira nu barbaachisa jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota kiyyaa waa baay'ee akka viidiyoo kanarraa barattanii fi obboleettii keenya kanallee badhaasa ishiin argatte kana indee hababaa barakkaatatti baachise qabannaan ta'e zanaa godheetumatti baachise inna fiqiriin jedhanillee keessa dhufuu fi taati ta'uun olu kan namichi intalli gaarii ta'u argee jira. Yoo madaamishaan isaa mataarra hin baane yoo kaffuudhi jettee eeyyamtuuf ta'e asumarraan xabbasuun isaa waan hin oollee siniin jedha kaha carraallee asumarraan argachuun ooltu intalattiin eebbisaa minnaante. Kana fakkaata viidiyoon kun yoo isinitti tole sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa siniin jechuun asumarraan affeerraa keenya turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee sheer godha.